jedhamutti lola guyyaa kaleessa gurraan dhala torba bara 2018tti humni addaa poolisii naannoo Somaalee geggeessaniin daa'imni umriin waggaa 10 ajjeefamuun himame. Kanaan wal qabatee haalli nageenyaa akkaan yaaddessaa ta'u jiraattonni OMN itti himan. Guutuun gabaasa kanaa akka taanutti dhiyaata. Anaan cinaaqsan lola keessumeessuudhaan waggoota 2 geettee jirti. Alaamanni jiraattotaa mancaafameera. Namoonni hedduun haala gaddisiisaa ta'een ajjeefamanii jiru. Baay'een isaanii qeefii qabeenya isaanii irraa yoo baqatan ammas taanaan lolli isaanii irraa dhaabbanne. Weerartoonni abdii illee guyyoota 5 dura erga nam tokko ajjeesanii booda guyyaa kaleessaa illee daa'ima umriin waggaa 10 ajjeesuu jiraataan aanaa cinaaqsan OMN itti himan. Haala kanaan argaa qobboo biikaaratti dandee dandeenyaa jedhamutti biyyaa 5 dura. Namichi tokko Alii Aadam Bilee kan jedhamu uummata naannoo Somaaliitiin dhaawamanii naannoo Somaalii keessaa keessaa ooyiruu keessatti halkan tirufanii fi achitti dhaawan garaafaara dhaawanitti marimaan ala bahee qabuu harar geessan akkuma hospitaala harar geessan achi keessatti kaleessa bi'ee bi'aan obbo Mikaa dhufu jennee achitti argaa qobbootti awwaalame. Achi booda yeroo awwaalanii awwaala irraa galan isaan itti dhufanii ammaa sarasaasa walitti bananii daa'ima umrii waggaa 10tti isaan walakkatti dhaawamee bi'ee jira kaleessa. Mootummaan wayyaanee akka jiraattonni wal quba qabaatanii waliif hin barmanneef jecha neetworkii addaan kutuullee namni kun himan. Amma rakkoo kana namoota muraasaatu dhagaa malee namni hedduun bakka akka dhageenyetti bakka jechuudha amma inni jiru kun akka hanga aanaatu namoota muraasa bakka tokko informeeshin akka guutuutu dhagahuu danda'a malee qaama nageenyaa faa malee guutumaan guututtu manni hin dhagaan jechuudha waan kana namni godinatti dabarsuus yoo dabarsanii fakkiman lafa kaa'u malee namni tarkaanfii fudhatee jiru. Jiraattonni araddaalee aanichaa keessatti argaman haga danda'ameen araddoota lolli irratti geggeeffamaa jiru deemuun waliif barmachuun ni mul'ata jedhan haa ta'u malee humna gaawaan hin qabne. Amneef miidhaan nu mudataa jiru hedduu jabaadha jechuun dubbataniiru. Walii jirmachuun ni jira amma ardaa waliin suufaan qobbatti jirmachuun ni jira kan qobboolleen isaanii ni jirmata amma duratti illee waliin jireenya isaanii uummanni qotee bulaan keenya uummanni achirra jiraatan jechuudha hawaasni ardoota baadiyyaarra jiraatan hundinuu qophiin isaanii cimaadha. Akka jecha nama kanaatti lola yeroo gara yerootti geggeeffamaa jiruun daandiin magaalaa cinaaqsanii fi jijjigaa wal qunnamsiisuu cufamee ture. Jijjigaan cinaaqsan irraa kiiloomeetira 20 fagaatti amma garuu daandii duraan cufamee ture banuudhaaf jiru. Wayita karaan kun baname ammoo karaa salphaa ta'een humni hidhate nurratti duuluun isaa waan hin oolle. Kanaaf haala yaaddessaa keessatti argamna jedhan. Miyaala cinaasaniif magaalaa jijjigaa jidduu kilomeetira 28 karaa wal qunnamsiisu kana keessatti amma karaa kana banaadhaa fi achitti karaa naabana mo'achaa jiran amma kadhachaa jiranii karaan kun banamuus isaaniif haala mijjeessa malee uummata keenyaaf wanni bu'aa xiqqeessi hin jiru waan ta'eef olaantummaan jaratti wajjin ammallee nama qaban jechuudha naannoo Somaalee. Weerartoonni kun bakka garaagaraatti hawaasa nagaa irratti tarkaanfii fudhachuu irraa duubatti hin deebine bifuma wal fakkaatuun aanamaa cinaaqsan araddaa gololchaa jedhamutti manneen jiraattota 2 ibiddaan barbadeessu namni kun himanii jiru. Araddaa gololchaa irratti jiraattonni osoonni fi iddoo kan hin jirre dhufaniiti mana lama gubani. Jiraattonni godina Baalee aanaa Barraa keessa qubsiifaman nyaata gahaa fi bishaan dhugaatii dhabuun rakkataa jiraachuun itti fufee jira. Jila hawaasa magaalaa Shaashamannee irraa gara Dalloo Mannaatti imalan keessaa namni tokko akka jedhanitti dubartoonni ulfaa akka rakkachaa jiru. Kan dahan ammoo daa'imman isaanii waan nyaachisanii fi obaasan dhabuudhaan dhiphachaa akka jiran OMN itti himan. Dabalannoo oduu kana akka taanutti dhiyaata. Balaa mootummaan wayyaanee uummata Oromoo irratti dhaqqabsiiseen namoonni miliyoona tokko olitti dhiyaatan qeefii qabeenya isaanii irraa buqqa'uun rakkoo'amaaf saaxilamaniiru. Godina Baalee aanaalee hedduu irraa namoonni 100,000 fi 10,000 olitti laakaman lola isaanii irratti geggeeffameen erga qeedhaloota isaanii irraa baqatanii eegalanii rakkoo keessummeessaa jiru. Aanaa Saweenaa haga Daawwee Qaachan Dalloo Mannaa haga Madda Walaabutti Dawwee Sararee hanga Raayituu Ga'uutti kan beela kanaaf saaxilaman. Bulchiinsi godina Baalee uummanni kun akka gargaarsa argatuuf iyyachuu irraa of qusateera jechuun jiraattonni komatan. Kata'e ta'uu uummanni Oromoo godinaalee biroo birmannaa isaaniitti fufaniiru. Haaluma kanaan jilli hawaasa magaalaa Shaashamannee irraa gara Dalloo Mannaa imaluun waan lammiin lammiif qabu arjoomaniiru. Jila Shaashamannee irraa gara Dalloo Mannaa ganda barraaq imalan keessa namni tokko ka'a jedhanitti waan nutiin eegnetu nu mudate. Namni hundi qe'ee isaanii irraa baqachuun haalli jireenya isaanii akka nama gaddisiisa. Daandii gubbaatti mana huccuun tolfame ijaaratanii danqaraa keessa jiraachaa jiru. Hawwatiin ulfaa miidhamaa jiru. Kanneen dahan waan nyaachisanii fi obaasan dhabanii rakkataa jiran bishaan dhugaatii gonkumaa hin jiru jechuun ni danda'ama. Dheebisaan miidhamaa kan jiran caalmaatti dubartoota ulfaa warra dahanii ciisanii fi ilmaan isaaniiti jedhan. Garbaan rakkoo hedduun akka jiru
deemnee argine boodarra yoo uummata keessa seennee waan uummata dhaggeeffannu gaafannu rakkoon bishaanii akka malee akka jiruu fi haadholiin dahanillee ofirraa dhiqachuu akka hin dandeenye rakkoo bishaaniitiin jechuudha. Jiraattonni aanaa Daaloo Mannaa rakkoo isaan keessummeessaa itti jiran jiilli waldaa Maccaatuu Lamaa magaalaa Finfinnee irraa gamasitti maluun daawwatanii turan gabaasuun keenya ni yaadatama. Namni magaalaa Shashamannee irraa barraaq daawwatanii deebi'an akka himanittis hawwatiin keenya dahan bishaan ittiin qaama dhiqatan hafe kanuma dhugan dhabuun rakkoo kanaaf saaxilamaniiru jedhan. Erga dahanii ta'anii biyya sadii afur kan turanii fi dhiiga irratti arginu yeroo dahanii uumamaan dhiigni bahaa waan san silaa otoo bishaan jiraate ofirraa dhiqan. Namni kun akka jedhanitti balaa namtolcheen lammiileen keenya haala gaddisiisaa ta'een miidhamaru ganda barraa keessatti haati daa'imaa waan hoosiftu dhabdee dhiphachaartim harmi isaanii beelaan gugee aanan baasuu hin dandeenye daa'immanis waan hodhan dhabuun harkatti gaggabaaru kanneen lubbuun darbanis ni jiru. Akka rakkoo bishaaniitti daa'imman kan keessa jirtu kun kaaduuf qophaa'aa jirtullee jirti gaafa natti of wallaalte daa'imni waan hootu dhabdee waan nyaattu hin qabdu waan ta'eef haati waan hoosistu hin qabdu aannan hin qabu saniif kan du'aa qophoote jirti maaliif kan of hin beeknetti. Namni kun itti dabaluun gaafa ganda barraaq daawwadhe irraa eegalee namummaa kiyyatti akkaan gaddeera jedhan dubartoonni dahan bishaan dhiqatan dhabuun haga ammaatti dhiiga dahiinsaatiin jiraachutu qalbii koo akkaan na cabse jechuun dubbatan daa'immanis ta'ee hawwatiin dahan tajaajila wal'aansaallee argataan jiran. Yaala fayyaallee hin argame silaa inni kun emergency waan hafettamaa yaalamuu qabu akkuma konkolaataan walit bu'ee yookaan lubbuu namaa qaama namaa miidhisan akkuma sanatti ilaalamee waan yaalamuu qabdu garuu manni yaadallee bakka kana jiru daa'imman illee du'aa jira jechuudha. Haati bishaan dhabdeeti kan akkasitti otoo hin dhiqatiin guyyaa hedduu kun waan amma dubbachaa jiru kun waan qaamaan ija keenyaan argine malee waan amma namni biraan waan amma dubbachaa jiru kan miidiyaatiin dhagahee kun dhuguma waan jedhu jechuu danda'a. Kun haqa uummata keenya godina Baalee aanaa Daaloo Mannaa ganda barraa keessa buqqa'ee qubatee jiru waan argine jechuudha. Rakkoo jiraattonni aanaa Daaloo Mannaa keessa jiraatan afaaniin himuun akkaan nama rakkisa jedhan mootummaan wayyaanee du'a hawwolii fi daa'immanii hir'isuu dhaadannoo jedhuun baroota dheeraaf lallabaa turus har'a wayita aanaa Daaloo Mannaa fi Oromiyaa bakka hedduutti lubbuun lammiilee keenya darbaa jirutti ilaaluu dhabuun gaddisiisaadha. Uummata kana gargaarsaan dagachuun beekaa akka uummanni Oromoo lafarraa dhumuu hawwii isaa ta'ee dubbatan rakkoo uummanni Oromoo keessummeessaa jiru saboonni biroo bira dhaabbachuu akka qabanis dhaamanii jiru. Keessumaa saba biraa Amaaraa, Tigiree, Gaama sabni biyya Itoophiyaa jedhamu kana keessa jiraatu bakka uummanni keenya rakkatee jiru sana yoo harkaa qabatanii deemuu baatanii ilaalanii akka deeman deebi'an yaada waanidha. Yoo sana waan mootummaan biyya Itoophiyaa kana bulcha jedhu uummata irratti galan dhugaan haqaan bakka sana yoo dhiman argame waan miidiyaa irratti dhaganiif waan uummanni keessa jiru garagara waan ta'eef. Daaloo Mannaa tadurbuun irraa unkururutu har'a beelaaf saaxilame bishaan baddaa keessaa burquurraa buqqifamuun har'a uummatichi gammoojjii keessatti deebisaa miidhamaram badii kana maraa kan dhaqqabsiise mootummaa wayyaanee ta'uun himamee jira. Humnoonni waraanaa mootummaa wayyaanee hidhaa garmalee irratti raawwachaaru jechuun jiraattonni godina Harargee lixaa aanaa Daaroo Labuu dubbatan itichaa guddataa dabalata qaba. Jiraattonni godina Harargee lixaa aanaa Daaroo Labuu mootummaan wayyaanee humnoota waraana isaatti dhimma bahuudhaan dhiibbaa jajjaboo nurraan gaatti jira jechuudhaan komatanii akka jiraataan aanaa kana gaaffiif deebii OMN waliin taasisuudhaan ibsanitti namoonni naannoo isaanii sababa quubsaa malee mana hidhaatti galfamuudhaan rakkoolee hawaasummaaf saaxilamuu isaaniillee ibsaniiru. Godina Harargee lixaa aanaa Daaroo Labuu magaalaa Fakkiidhaan magaalaa Kaayaan baay'ee humna raayyaa ittisa biyyaa baasii takka dabree jiraanuma baasii takkarraa eegalee haga aduu irratti hedduu dubartisaa jira. Baasii takkaaf guyyaa kudha shan rafeessa gara jirra ammaan sanallee rafeessa jirraa qoonqoo fi midhaan hin jenne bishaan hin jenne akka ta'e namaa hin jenne guyyaa dura magaalaa irraa eegalanii hawaasa magaalaa uleedhaan dheeroo baasaa dhaa jirtee dheeroo baasaa itti gabaabaa dheeroo baasaa jiraanii dheeraa eeggaddaachaanu manguddoo nama kudha shan mana hidhaa naqanii ijoolleen teessumsa. Santa
qeyrooda dhufuu qabdii hojiilee sanuun kiyya isin jijjiirraa isaadhaan isin qabnaa ja'anii alada dabreerraa manguddoo nama 15 qabanii mana hidhaa naqanii aga ammaan tanaa manguddoon sun mana hidhaa keessa jiru. Qaamni reedicha akkasii isaan irratti raawwachaatti jiru yookiis immoo mana hidhaatti galchee isaan dararaatti jiru kuni qaama kamidha tarii isa kan nutti himtuu laata? Kan isaan mana hidhatti galchee isaan dararaa jiru makalaakaayaa humna raayyaa ittisa biyyaati. Koree giddu galeessaa fi bulchiinsa Oppiidiyoo tibba kana waltajjii dhaabichaa magaalaa Adaamaatti gaggeessaa tureen murtoowwan jajjaboo dabarsuu isaa dhageenye maaliif hawaasni naannoo kanaa kabajama mirga namoomaa isaanitti molqamuudhaan hidhaaf saaxilamanii isa jedhurattis jiraataa aanaa Daaroo Dhabuu kana gaafannee jirra. Isaanis murtoo darbe kana keessatti akka Oppiidiyoon aangoo Oromiyaa guutummaan guutuutti bulchuu qabu ibsuu bira darbanii qaama badii lubbuu namootaa fi qabeenyaa Oromiyaa irratti geesses murtoo haqaaf dhiyeessuuf qophii akka qaban beeksisuu isaanis namni kun nu yaadachiisaniiru. Dhiibbaawwan gurguddoo naannicha keessatti gaggeeffamaa jiru Oppiidiyoon maaliif to'achuu dadhabe isa jedhu irrattis namni kun akkas jechuun dubbatani. Nuti akka nutti fakkaatutti nageenya Daaroo Dhabuu yeroo sadii yeroo afur guyyoota itti bilbiloo itti iyyachuutti jirra. Nageenyi Daaroo Dhabuu as keessatti dubbiin isaa hin dhagaamtu nutti fakkaata. Sodaa dhagaba nutti fakkaata. Nuti gararamnu nuuf wantoota godhuun dandeenye abbaa araddaa magaalaa Sakiinaa fi kaantiibaa magaalaa Sakiinaattu tokko tokkoon abaluun kun ilmi isaa qeyroodha. Abaluun kun obboleessi isaa qeyroodha jedhanii kaantiibaa magaalaa fi abbaan araddaadha namarraan deemanii mana namaa guutuu cabsanii akkasitti baga qeyroodha jechuudha. Amma arraan tana sababa abbaa araddaatiif kaantiibaattu mana keenyarraan deemee mana hawaasa guutuu cabsee akkasitti hawaasa garmalee rakkoo irraan jiran. Galatoomaa ulfaadhaa ibsa nuuf kennitaniif tarii dhumatti akka jiraataa aanaa Daaroo Dhabuutti waan dhaamtan yookiis waan jette yoo qabaattani. Ammaan sanallee manguddoo nama 15 hidhaa jira. Manguddoo san gartee ijoollee keessanirra qawwee fuudhaadhaa jedhanii manguddoo keenya kana qabanii qawwee nuti Somaaleen nama keenya garmalee fituu eegallaan ijoollee keessanirraa yoo qawween finne isin dhiisaadhaan isin qabnaa jedhanii manguddoon namni 15 haga ammaa mana hidhaa jirti. Arbaan sana qawwee afur hiikatti ijoolleen qeyroodhaati. Manguddoo maaliif nuun baafne nageenyi aanaa Daaroo Dhabuulleen maaliif nutti hambisaa manguddoo keenya aga ammaa mana hidhaa keessatti rakkachuu jirti. Jiraataan aanaa Daaroo Dhabuu kun gara dhumaarrattis mootummaan wayyaanes ta'e qaamni biyya tokkoon bulcha jedhu dargaggoota wabii dinagdee fi siyaasaa ta'an irratti maqaa biroo maxxansuudhaan akka qeerroon farra nageenyaa fi gufuu guddina dinagdee biyyaa taanitti murteessuun moggaasa itti kennuun sirrii mitis jedhaniiru. Mootummaan itti aantummaa guddaadhaan egeree saba tokkoofis ta'e biyya lammii kiyyaaf an dalaga jedhu dargaggoota bu'uura waan hundumaa ta'an irratti qoqqabbii kaa'uun sirrii miti dogongora guddaadha jechuunis dhaamaniiru. Milishoonni naannoo Affaar Walloo aanaa Baatee keessa kiiloomeetira 15 seenuudhaan jiraatota irratti miidhaa geggeessaa jiraachuun himameera. Sababa kanaaf qotee bultoonni oomisha isaanii walitti qabachuudhaaf rakkataa akka jiran jiraattonni OMN itti himaniiru. Bal'inni oduu kana akka ta'anutti dhiyaata. Qindoomina mootummaa wayyaaneetiin yeroo gara yerootti lolli uummata Oromoo irratti gaggeeffamaa jira. Daangaa Oromiyaa weeraruu, lammiilee nagaa ajjeesuu, qabeenya isaanii saamsisuu fi akka qe'ee isaanii irraa baqatan taasisuun hojummaata mootummaa wayyaanee ta'eera. Kana kan mi'eeffatee sirni cunqursaa kun ammas jiraattota Walloo aanaa Baatee irraan miidhaa dhaqqabsiisuuf jecha milishoota bulchiinsa naannoo Affaarii dhachiisee sochoosaa jira. Jiraataan aanaa Baatee OMN fi akka himanitti wayita adda addaatti lola isaan irratti gaggeeffamaa jiruun jireenyi isaanii araraafamaa jira. Qotee bulaan keenya oomishachuu dadhabeera. Bahanii galuunis yaaddoo jabaan nutti ta'e jedhan bulchiinsi aanaa fi godinicha rakkoon kun akka hawaasa irraa dhaabbatuuf jecha loltoota federaalatti iyyatan. Haa ta'u malee loltoonni wayyaane milishoota naannoo Affaariif tumsa ta'aru kan jedhan jiraata aanaa Baatee nuti dubbifneedha. Bulchiinsi aanaa Baatee uummanni laafatee jennaan uummanni meeshaan tasaasni harkaa dhumee uummanni manni kan irratti gubate taanaan bulchaan aanaa Baateetii fi bulchaan godina kamisee kurneela burqaa kaambii burqaa jiru bilbilatee uummanni kiyadhuu fi qaqqabaa jedhee isa turaayaa sirriyaatti kaa'ee ture. Weerartoonni naannoo Affaar ammas lola biroon irratti geggeessuuf aanaa isaanii qubsiifamullee namni kun dubbatan. Naannoo Affaar magaalaa Cifraa jedhamuu fi magaalaa Kusrani
jeda mujiran galak ala kanifa nyacha jiran baka gara gara si ufani warani kani hindikin naine. Anabate fagenya kilometra kurashan senun rayani tisabiya fi milishon nina no afar mit anuran akapsi saru jadan. Rayan sabiya dangaran jiru lafa oromo rajira baka oromo mbisha warabatu baka horin oromo bu. Dibertin orang mau buat bisa warabat tu, aci jiran ni. Kalau tak kon, kani berdiri, kalau kani fanya kani, kalau tak kon, isin mobil lah. Ega jiran jiran ni, umpi amu jiran nunggal le. Kilometer aku dah senas tanda sini jiran ni. Lepas orang mau kanada tu, kilometer aku dah senda orang kami jor. Lelontoni federala, negenya biyat tini eksi sujud ame hera gubat ti berraya tu refaida tak kasakang kami argine rajaan. Naga fitas gabi abu sanif jeca, wita kon dalun nani caiti yataniti. Falla kana hodja carum, bahagala hawasi caru. Gurat tibu banirum, karena aku tebulam bahaya o misha cudat abiram. Daim mang Kenya warana karena yo argan nirfatu. Akasumasi dubarto tak Kenya ratisi kucale fufuk kisara watarujadan. Buguma naga aftas gabina nikah egur amolol toni federalatis karena cijiran mo wambrat duban demu ftaalat. Jadi aku ugam lo Kenya ti hada jari aku malu di antara tu selalah amma karena ratis hada jari. Isha madai wala nate isha di awalat ke hada jari of kope supun tika kata malu ini naga biya egur mungkin nama naga biya egur lapak onnara. Walau kami yara tahu, hingkap itu ada anggara tahu apa sahaja. Anggara tahu, walaupun anda faris lebih kisah, walaupun orang mus oleh kisah, akak walaupun cuma biyati, ega tu amma lah orang mau rajin ni, mana kena, yero nama aku yero, kau nawan teh, pasal kau nanti kau tu buat abis jira. Saya ni juga dulu nanti kau naji raja tu. Jira itu nanti lagi sah, waktu saya jira nama, diwartin laga sambut tu, pada cajit tu, jolen, yero sah naga tu nuri sakti. Kalau makalah umma tak kisah jira, laga kau nara jira, umma tak kisah, anggara jira, kata. Ia tukar tu kilometer sedang tak bangun, pakasan jiran. Manin kondominium magala Finfinne nanawa tulu dim tuti ijarah majrangkan rumfatan dalam tota sabat tigrefi motuma wiyane wajin hidata politik abani aje cunjraton ni komatan itu cagut datamu dapat kabam. Namni nanno magala Finfinne edo tulu dim tu jiran tu kesan jirat ajaran toko akau emeni fimaniti tulu dim tu. Kan isyen argamtu Oromia kezati. Tatus, kabenya iddo kan arra argam urraste. Hoji investimenti babat lecah tigiru irra ilman Oromo oso hintane sabati gred aje curaan ille dupataniru. Dengan berbota orang yang kerjanya mulu-mulu malah. Negeri kan awal ya tuludin society kondisi emerasu itu orang orang dah lalu betul betul macam anda orang muda la tu yang macam cawas tu anda macam ni lepas. Idono tigur gutuman gututi orang yang jalan tekan argamud. Hatau malay bak ijars kondominiumi tuludin tu kun gutuman gututi kawer ramejru ilman tigrotan. Namun orang muda ko yohinjru dalam tahun ilman orang muda kos iddo ijars mana kanat hin argaman. Isko inde tergit enyaunu zakababi yallut wesdemo kondemne mumbabizati azo tigre uchinacho le malet min marraja allacho. Muzo reta ametenu nezikatakam. Maa unagar ndalla sunu. Andikan nkwa chimena urutana. Kamandim gata kwaakana natin. Iddo kana waga heddu njirad. Kanin arga tigrusi isu makanad. Iddo kana ti guyatoku afanke nyadubbanne himbek. Kalletti kamifi immakam ratiyu enyu olin walif galle himbek. Kanaf mo barba kisayote ragale yesun nidanda ama. Akamin nannon kun ilman tigrota kofan unfata Musa bektani. Raga malis kabdusa jirurettis gafi gafa nef. Ya arsua deroish mati dalla torsa. Ya buzu arsua deroish marit bay investment sim la buzu tigreosh man dalla itkato. Basirao gabasalay man migayu tenna subuchana cho. Laftikon nambultota gutumattu wera ramera. Maka investment tigirun laftikon nambultota tigrotaf kenna mera. Hujjata guyar rakase haga hujjatota abbata ti kacaramekan hujjata jiru lalatam warra sabat tigreta eda. Kanaf mergi ilman oromo asjirani ita mera. Hala kanan yo ittifu fiammo. Biyatin garafula durati rako kesa senu wanin ol. Darga gota oromotif dam sidabar suyo jirate. Jabat da injifannon kenya iti liyan ner. Nano kanati sami chikabenya dan gadar befi. Enyuma akasumas maluma oromo mad ababsinsun. Ilman tigreo taadan sabar oromo datiga gefa ma tigra. Hala kanan demnan bor mal tokata unayad desa. Tawus garu sochin ammak eron go cha tigran. Kan abdina mati oruda. Kanaf. Jabat aje cun berbaris jeneriu. Umat ni orang mobil ke safi alajratu lamilekena kalola motuman wayane isan ratti dakapsisen
qeefi qabeenya isaan irraa buqqifaman gargaaruu itti fufanii jiru. Haaluma kanaan as biyya Ameerikaa kutaa bulchiinsa Saawus Daakotaatti waldaan hawaasa Oromoo magaalaa Siifoolsi lammiilee isaaniitiif arjoomuuf qophii irraa jiraachuu beeksisan. Hawaasni Oromoo magaalaa Siifoolsii fi naannoo isiitti argaman marti gaafa gurraan dhala yookaan Febraarii 18 bara 2018tti akka irraa qooda fudhatanis gaafataniiru. Bakki qophiin itti gaggeeffamu galma hoteela Ramaadaa teessoon isaa 1301 West Razel Street Siifoolsi South Dakota 57104 ta'uu isin beeksisanii jiran. Sa'aatiin isaatis waaree booda 6:00-7:00 ta'uu kabajaan isin gaafatanii jiran. Haalumaa walfakkaatuun waldaan hawaasa Oromoo magaalaa Kaalgaarii Kanaadaa qophii gargaarsaa birmannaa lammiilee kennaa qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqa'uun miidhamaa jiran gargaaruuf qophiitti jiraachuu beeksisanii jiru. Haaluma kanaan gaafa sanbata duraa gurraa dhala 17 bara 2018tti hawaasni Oromoo magaalaa Kaalgaarii fi naannoo isii akka qoodarraa fudhatan koreen deeggarsa kanaa beeksisanii jiru. Iddoon qophiin itti gaggeeffamu Falcon Ridge Community Center 95 Felshire Drive North Avenue Calgary Alberta yoo ta'u sa'aatiin isaa